Haffazanin ma'anaa wajjiniin Rabbitti haa galchu. Itti dalaguu wajji Rabbi haa galchu. Fannii Qur'aanni barbaadu hunda, Arabiyyaa, fannii hunda wajjiniin Rabbiin warra aalama kana fayyadu, biyya tanaa miti, aalama kana fayyadu Rabbi haa godhu. Warra akkasii Rabbi haa godhu. Warri sagantaa tana gaggeessitan, nu jala deemtanii, bilbilaan nu ol dhaabdanii, bergaan wallaahi rabbumaatiitu isiniin fadhe. Alhamdulillaahi jaadha, gammadaadha. Unkura diin ka bakka tana qabame kana ija hamtuu, ija haasidaa Rabbi isinirraa haa qabu. Sagantaa teessan waan adda godhu keessaa keessummaan akka federaalaatti irra isin hirmaattee, akka Oromiyaatti irra isin hirmaattee, gabroota Rabbii ka Rabbi malee hin beeyne, gabroota Rabbii ka nama biratti sadarkaa hin qabne, kan sagantaa akkanaa kanarraa wanni barbaadan isin himu, nama Rabbi bira asha'atha aghbara jelal namarraa je, nama mataan isaa faaggaadhaa je, kan miilli isaa dhukkeedhaa je, kan yoonii fi in ista'adhana lam yu'udhan lahu je, yoonii fi bakka gartee warri aangoo qabu seenuu je, ati gad deebi'i janii gad deebisan, porotokoolaami janii gad deebisan je, wa in shafa'a lam yushfa' lahu je, manguddummaa wahii yoonii fi dhaabbatellee namni wahitti isa beekee manguddummaa isaan fuudhanii mangantaa isaan fuudhan je, ka akkasiisanii jira je, man law aqsama ala Allaahi la abarrahu, ka yoonii fi Rabbi irra kakate Rabbiin kakuusaa guutuufi jira jee. Allahu akbar. Bakka akkanaa tana guunii fi dhufnee afwii walii barbaannee, du'aa'ii walii barbaannee, dhiifama walii goonee. Rabbiin tokko karraa ol fuudhu hin dhabuu jennee. Akka wal arke kana nasrii islaamaatiin wal arku Rabbi nu haa godhu. Masjiida kana jaami'aadhatti yuunivarsiitiidha jijjiirame. Tarree bu'uura keenya jaansanii waliin hanga sadarkaa yuunivarsiitiidhaatti siqee warra walitti deebi'u Rabbi nu haa godhu. Joollee tana agartee qurraa'a addunyaadhaa taatee, jaami'ul funuun, fanni hunda walitti qabatte warri walitti deebi'uun Rabbi nu haa godhu. Guyyaa gaarii waliin nu haa deebisu. Nuti isinirraa gammannee isinirraa jaalanne, Rabbi isinirraa haa jaalatu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ani nama yaa Rabbi sammaa na bira na harka fidi jee, maayikii na harka fidi jee kadhatu na seete. Allahu Akbar! Deebisaa naa kanneen jirra birra. Allahu Akbar! Sagantaan tana booda maayikiinis tolte. Har tokkoon anaa miti. Rakkoon maayikii ni jirti. Akkanaami? Har tokkoon yoonii fi daangaa walitti ceeres aafoo inaa lillaahi. Sagantaa hanga xumurutti hin deemnu. Warra federaalaa jira. Sheekh Jamaal Muusaa Jiloo asitti argaman. Sagantaa wayii takka qophooytes ni jirti. Warri Adaamaa, warri Oromiyaa, warri federaalaa akkana jolaan sossoones ni jaan taak. Kanatti aansuudhaan tan Qur'aanaa fi markaza kanaa wajji wal qabatte, nashiidaa oowwitu tarraan dhooyin, Injiinar Abdurrahmaan Hussein qabatanii dhufanii as taa'u jiran. Allahu Akbar! Kanaaf jecha akkana mujuuqatina, qoonqoon as jirti jenne, maaltu sirrifachiisa? Warri jarri kun qoonqoo qopheessee tattaa'u jirra. Waa takka hin babbaaraginaa, gamanumaan sheekha keenya Sheekh Jamaal Muusaa Jiloo salaata xiqqoo achi hiifannaa, waqtii salaataa sana ni godha. Kataa sheekha jiru sana. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Maa beeyna haazeyni waqteyni jechuun san isumaan dhugaa isee miisaanumarraa qaraaree duba isin hin Egaa sheekh haazeyni waqteyni obra. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أيها المسلمون، أيها الأحبة. يا حفظة كتاب رب العالمين، ويا علماء، ويا أيها الرجال، رجال هذه الأمة، ummata keenya، ummata islaamaa، ulamaa'ota keenya، arra guyyaan guyyaa protokoola laakkaawanii miti. Dhiifama haa walii goonu. Allahu akbar! Duraan dursee sheeka keenya isumarratti naa guuttan jeeti. Sheekh Mahmud Huseenaa hafizahullah, Rabbi umrii isaanii barakaa haa godhu. Abbaa hawaasa muslimaatii fi hawaasa musliman tahiniifillee, nama biyya Adaamaa tanatti abbaa biyyaa, abbaa ummataa tahe jechuu. Yeroo dheeraa diin irratti waliin turree jirra. Umrii isaanii barakaa haa godhu. Mana marii dhimma islaamaa magaalaa Adaamaati. Akkasuma caasaa mana marii dhimma islaamaa naannoo Oromiyaa، kullun bihasabihi walaqabihi, hunduma keessanuu, akkuma san obboleeyyan keenya, manguddoo biyyaa, ustaazan, barsiisotaa fi barattoota, keessattuu aayyota, dubartoota keenya, yaa nama Rabbiin kheyrii dalaguu sii laaffise, assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Yoo dhaamsaa waan hafne, dhaamsa qalbii teenya gahu Rabbi nu haa godhu. Inna fi dhaalika la dhikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahiid jee Rabbi. Roobni numa rooba, caakkaas numa rooba, lafa maasaatiis numa rooba, lafa waan biqilchine ta bishaan qabdee teessiftuus numa rooba. Akkasi fakkeeyse nabiyyinaa Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Wanni niin an ittiin ergame je'eeti misaala godhee hadiisa sahiha keessatti akka roobaa kanaaf fakkeeyse. Qalbiin namoota qalbiin isaanii maasaa taate, maasaa ta firiichi keessa buute biqilchitu, qalbii teessan hunda qalbii maasaa Rabbi isin haa godhu. Qalbii caakkaa calalaqaa sanii miti, maasaa waan keessa buusan biqilchitu Rabbi isin haa godhu. Arra ani markazni maal ja'aniin, markaza Burhaan kana anaaf qeensa osoon tahin keeysa hedduun gammade. Namni na caalaa gammade akka kiyyatti ni jira jee yaadu. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Bakka irraa ka'e caalaa waan hin beekuuf. Kanaaf ummata islaamaa, wanni jabduun ittiin wal gammachiifnu addunyaa tanarra yoo jiraatte Qur'aanaa fi islaamummaadha. Rabbiitu waa lamaan kana qofaan akka gammannu, maallaqa baankii wali qabannee fi irree jabduu humna qabnuu fi waan addunyaa tanarraa namni itti gammadu hunda caalaa Qur'aanaa fi islaamummaan akka gammannu Rabbiitu nuu dhaame jechuudha. Namni Qur'aana Rabbii kana haffaze, ijoolleen tun har'a haadhaa abbaa isaanii gammachiisuu bira dabartee hawaasa muslima biyya tanaa hundaafuu qabeenya akkasi beeki. Ijoolleen tun Qur'aana haffaztee haadhaa abbaa isaanii bira kuttee, nama qaariyaa isaan nyaachise bira kuttee, bu'aan isaanii hawaasa muslima biyya tana jiru hundaafuu qabeenya. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qul bifadlillah وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل بفضل الله، فضلي تنا، علماء ور قرآن ربي خن، فضلي يجون قرآن خيستي رزقته خما، إسلاممته خما، نجينيته خما. تبكتنا إسلامummaa. Islaamummaan an tolatti oole tanaan haa gammadanii tokko. Wabirahmatihi, Qur'aana. Kan yoo ma'anaa isaa beekuu baattellee yoonuma qaraate ati heeybaa qabdu. Ati leeylii Qur'aanaan dhaabbattee ganama hoggaa gabbaate abbaan fedhe fuula kee keessa si laaluu hin danda'u. Abbaan fedhe sin daffaru. Qur'aanni kana heeybaa qaba. Rahmata Rabbi nuu dhiise Nabi Muhammad booda alayhi salaatu wassalaam. Kana lamaaniin haa gammadanii, Islaamummaa fi Qur'aana. Kanaan gammaduutu addunyaa tana keessa waan wali qaqqabamu zahabaa fi meeta hundarra caala jee Rabbi. Alhamdulillah jii. Mee alhamdulillah jii. Alhamdulillah. Eegana dhaamsi nuti waliif dhaamnu akka ummata Islaamaatti waan waa sadii ummata kana keessa jiruun adawwiin Islaamaa ummata kana daffaruu hin dandeessu. Lan yadurruukum illaa adhaa jee, waa xiqquma dararaa, dararuma xiqqo xiqqoo fi waan isin yaachisu malee dararaa bakkaa isin balleessitu isinif fiduu hin dandahan jee Rabbi. Warri amantaa muslimaa kana hassadu yoomiyyuu baqanii dhabaman malee, Islaamummaadhaaf waa ida'an malee Islaamummaa irraa humaa hir'isuu hin dandahanii, akkasii hubadhu. Waa sadeen waani Qur'aanni kun dostoorun min Allah laa ya'tiihi al-baaxilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, ummata Muhammad qabadhu. Qur'aanni kan walin nama qabu malee kan nama diigu waan hin ta'iniif tokkummaadhatti kan.